nagaamu warri Ameerikaan nagaamu jechaa jirtu jirtu ijoolleen Gojjam jirtu Gojjam Matakkal jirtu ijoolleen Raayyaa jirtu Raayyaa Raayituu jirtu ijoolleen Walloo jirtu Walloo Kamisee jirtu ijoolleen Wallaggaa jirtu ijoolleen Arsii jirtu ijoolleen Booranaa jirtu ijoolleen Tuulamaa jirtu. Yaa baallee sarariitii maal yaadaa bulaniitii namni yartuun nama miiti jedhe mitiiree artist Birraatuu Lammaa. Gurra koo amanuu dadhabee dhaabichatti gaggabee hundi natti bitaacha'ee yaaduudhuman martaa'ee osoo gammachaa'e. Yoon dhaga'e afaan koo kan biraatti danda'ee hin himu gochi isarratti raawwatameef dalagaansaa waliin simu. Waan akkanaa akkamittiin dhagahan amanaa yoon dhaga'es akkamittiin amanaa jedheen of jajjabeessuuf dubbichas qeequu hin hafne garuu dubbichis keessa koo jeequu. Dubbicha hubachuudhaaf addeeffadhee achi siiqeen kan biraarraas odeeffadhe dhugummaa isaa mirkaneeffannaan dubbii sanas hadheeffadhee guyyaan dukkana natti ta'ee sadi taa'ee shan ol ka'ee harka tokkoon rifeensa mataa koo cirachaa gurra koo isaamtuu dhaga'e sana baarachaa akka isa maraatiitti harka koo hargufachaa waan deebisu natti fakkaatee fiigee karaatti bahu namni hunduu hin fiiga hin beeku garuu bakka gahu xiqqaa guddaa hin jenne kaanis jaarsa biyyaa jedhee addan baafne hundumatuu iyya. Achi yoo mil'atan gamanaa fi gamaan dacheen guyyaa sanii cufamteetti namaan akka hedduminaaf ni dandeenya ture tulluus gaaras diigu heddumina irraa dirree lafaa guunnus hin dandeenye garuu seera uumaa diigu. Takkaa dachii gallaalaa takkaa samii ollaallee iyya reeboo iyyinus kan gaafannu wallaallee baalli firii ta'aaree hidda ta'aa jirmatu ufii keennaa iyyina arguu hin dandeenye kan nuuf birmatu. Safuu waaqaa cabsinee fiignus bakka garaan geenye guyyaa hamaa sanas abaaruuf wal geenye lubbuu goota sanaa deebisuu hin dandeenye. Hammeenna akkanaa kana silaa gurri koos hin dhagahu iji koos waan hin argu hamma gaaraas natti ulfaatu goota seena qabeessa faarsuu dhiiseerra hin darbu lubbuu qaalii kafalaa obsaaf abdii horanna barichis akka darbu. Arreedaa gootiin jedhuu akka colleetti kaatta erguma gaaf dhalattee gadaana qabsoo daatta amaanaa goottan qaalii kan eebbisaafaa baatta. Hammamiyyuu sitti ulfaatee qabsoo Oromoo laganne bu'aa dhuunfaa keef jettee gabroomsaadhaan saganne hanga dachiirra jirtu amaanaa eebbisaan daganne. Quuqama lammii malee waan tokko hin barre hammina ummata keef gammachuu malee hin feetu gadaduuf rakkina. Goota lammiidhaaf malee faayidaa dhuunfaan eegne leenca qananii malee diiggaaf hamminaa bu'uun beekne. Beekaa jireenya ofii dhiisee rakkina ummata isaa herregu goota waan rabbi kenneef ummata isaaf wareegu. Gaaf tokko arguun feetu sirna hamaaf nama nyaata akka arreedaa gaafa goojeetti baatee xiiqiidhaan kaataa geerarsaaf weedduu kee qabattee gaafa rooboo dura baata. Gariin maalitti beekti gootatu goota leellisaa anaan itti nan quubsu haceedhaan yoo jedhan weellisaa hacaaluun kudhaamadha kudhaama waadaa Usmaayyoof eebbisaa. Hacee waa'ee kee ilma namaarra darbee malkaaf tulluutu hasaasa artistii qofa miti ati Oromoodhaaf rasaasa. Eeyyen ati rasaasadha rasaasa gaafa roorroo gaachanatti dhaadannoo agartuu qarreef qeerroo. Si faarsuuf jechan dhabe jechan na jalaa dhume hacee gaafa konsartii goota gaafa barkumee gaafa dukkana hamaa gaafa saniin gungumee. Jirtu hin nagaamu warri Ameerikaan nagaamu jechaa jirtu jirtu.
dubbachuu yoon dadhabes dalagaa keen tarreessa irkoo gaafa rakkinaa acee gaafa marreessa qalama qulqulluutu galmee seenaa irratti maqaa kan kee barreessa gaafa rakkina lammii mul'ataan akka biiftuu birraa jedhee bira dhaabbata ormi isin darbatus lammiin keessan jirra arjaa gaafa lammiin dabaan moggaatti darbatame jijjigsaa gaafa shirri habashootaan xaxame tikseedha siin jedhu tiksee gaafa seenaan hatame bara baraan hooqanna madaadiin ni nudhaane eenyutti dhaamte acee waadaa jaagamaa badhaane waa'ee jaraa yoo haasoftu ijji kee akka rooba arfaasaatti imimmaan tarreen buusa eenyutti gattee deemte waadaa Usmaayyoo Muusaa waadaa Taaddee Birruufaa waadaa Maammoo Muzammir waadaa Jaatanii Alii eenyutti gattee deemte walumaa galattiyyuu waadaa Goottan Qaqqaalii an maaliin si gaafadha har'a silaan dhageessu nuttoo dhaammachuun ooltu roorroo hedduu qolachaa bara ofii dandeessu hanga gaafa ati jirtu waadaan akaakayyuu kee gateettii irraa sin buune hacee harmi haadha Oromoo harma yoomiyyuu hin guune foon kee haadhamnu malee nu keessaan hin jiraatta acee ati hin duune hunduu si iyyaafata inni mogor kan gudarii hambaa goota Oromoo sanyii Taaddee fi Agarii hambaa Nadhii Gammadaa fi Xaa Magarsaa Barii akeekkachiiftee deemte dhiisuu akka hin dandeenye seenaa dhugaa gatanii weellee keetiinis jettee siidaa dabalee soore farda siidaa hatanii goota onneen barbadaa sanyii daraaraa kafanii ilma guddinaa tumsaa obboleessa jaatanii Hoggalaaleetiyaa farda siidaa katanii siidaa dabalee suuri Hoggalaaleetiyaa erga nu daangeessanii barrii ture buune Hoggalaaleetiyaa waddeessi jiraa gubee isheen badduun du'a jedhan gaafa nurraa si foote eenyu dhaamattee deemte konsartiin mo'atta goote isheen kaayyoo qaxalee galma yaaduuf hanqifte wanti nuuf yaadde jiraanuun eenyutti hambifte hacee guyyaa hamaan sun dhufee gaafa cinaachaan ciifte gaafa guyyaa konsartii waltajjii eenyuuf dhiifte yaa baallee sarariitii maal yaadaa bulaniitii namni yartuun nama miitii jedhe mitiiree artist Birraatu Lammaa leenca sagaleen kiilolee kan jechi isaa dammaa goota onneen barbadaa gabayyoo gaafa ammaa wixineessee tumatee karooratti baafatee hambaa gootota baalee acee yartuutu galaafate Lubbini qabaatu Lubbini qabaatuuf maaf angela naannaa Saba koo falmee du'een Taaddasaa Birruu ta'a Saba koo falmee du'een Waaqoo guutuu goota Biyya koo falmee du'een Oliiqaa Dingiltaa Biyya koo falmee du'een Balaa Zallaqaa ta'a Zallaqaa Qilxuu ta'a Biyya koo falmee du'een Abdiisaa Agaa ta'a Saba koo falmee du'een Bakar Waaree koo ta'a Saba koo falmee du'een Laggasaa Wagii ta'a bara hunduu jijjiiramee bara lulluu jabnoome bara uummanni Oromoo karaa hundaan gamnoome yoo akka isaan silaa mata duree godhanii jijjiiramatti ce'u goonni yoo du'e isa qabsoon waan laafu se'u qarriffaan sareetiyyuu kan guddiseef hin fiigu orma ciniina malee yoo goonni ajjeefame qabsoon hin laafan se'in daran finiina malee argee daraara malee dhiigni gootaa lafan bu'u foonchi yoo du'e malee kaayyoon gootaa hin du'u hamma fedhe jaallatamus seera uumaa waan ta'eef qabsaa'aan ni kufa qabsaa'aan haa kufuu malee qabsoon immoo itti fuufa garaan haadha Oromoo bara dhufaa fi dabraa eelaa hedduu hammatu kan jedhuun qabu erga boqattee silaa lubbuu kee haa jennatu du'eera seetanii hin gaddinaa firaa haceen yoomuun du'u kumaatama jira guyyuma tokkoofillee sobaaf ololaan duulee hin barbaannee bu'aa haceen goota waan ta'eef goonni tokkuma du'a warri booyaniif luyna waan irraa haftu se'ee gola keessa naanna'a irra deddeebiin du'a sanuu du'a qaana'a warri garaaf jedhanii olola oofan seenaa kijibaa dhaala
seenaa saba qulqulluu bukoo ormaatiin faala. Beeki isaan kun du'aniiru reeffa aceetu caala. Bu'aaf taayitaaf jedhanii warri laga ormaa bu'an isaan akkanaa kana warri dhaabicha du'an. Waa'ee sakaalama kee dubbachuuf guyyaa dhugaatti eegna. Diisisa godaannisa nyaatu kaleessas har'as beekna. Hanga lubbuudhaan jiru daandii dhugaa akeekna.